بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota jaalatamtoota obboleeyyan kiyya, baga Rabbiin jiraachifatee yeroo kanaan isin gaate. فلله الحمد. Kanatti aansuudhaan, insha Allahu ta'ala, yoo Rabbiin keenya nuuf fedhe, arraan tana du'aayii kurnan kana keessatti ja'amuu qabdu insha Allahu ta'ala wal yaadachiifna. Akkuma beekamu Ramadaanni guyyaa 17s dabarsinee guyyaa 18ffaa keessa jirra. Kunis dhumaa jira. Akkasumatti guyyoota muraasaan nu hafe jechuudha. فلله الحمد. Kanaaf obboleeyyan kiyya, kurnoota ammaan tana hafan kana keessatti du'aayin jechuu qabnutu jira, ma'asuuraa jechuudha, tan Nabii keenyaarraa عليه الصلاة والسلام as naqalamte, ma'asuuraa jechuudha. San jechuun haalaan barbaachisaadha. Du'aayii afaan Arabaatiin tan Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام kadhatanii dabarsan san guututti waan beeynuun kadhanneeti Rabbii keenya. Achiin booda immoo afaan beeynuun, gosa beeynuun, akkaataa beeynuun Rabbii keenyatti himachuun haalaan barbaachisaadha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala, du'aayiidha waliif yaadachiifnee jirra. Kanaaf akkuma beekamu kurnan kana keessatti, kurnan afan kana keessatti, halkan darajaa qabu kan Rabbiin سبحانه وتعالى sadarkaa itti godhe kurnan kana keessa jira, Ramadaana keessaa jechuudha, osoo guyyaan ta'in halkan keessatti. Kanaaf akkuma amma dura dubbannee, obboleeyyan kiyya, halkan kurnan afan kana keessatti rafuu isin qabnu, ammas waan biraatiin qaaxiraa buluu hin qabnu. Wanni qaaxiraa itti bullu zikrii heddummeessu, du'aa'ii heddummeessuudha, Quraana qarahuudha. Kurnan kana keessatti yoo Rabbiin siif laaffisee, abbaan Rabbiin laaffiseef, khayrii, gosa khayrii hundarratti hirmaachuudha qaba. Maaliif? Halkan Leeylatul Qadrii halkan kana jaamee kan murtaawe hin jiru. Halkan qari qariidha. Guyyaa 21, guyyaa 23, guyyaa 25 fi guyyaa 27, guyyaa 29 jaameeti jira. Qari qarii keessatti ilaaladha jedha Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. Kanaaf obboleeyyan kiyya, wayii naafetti godhuu qabnu maali? Kurnan kana keessatti walumaa galatti taajjudaanis, salaata halkan dhaabbachuudhaan kan dur caalaa, Quraana dheeressuudhaan yeroo salaannu, akkasumatti فأكثروا في الدعاء, du'aa heddummeessuudhaan, في السجود jechuudha. Sujuuda keessatti ammas du'aa heddummeessuudha qabna. Wanni gabrichi gara Rabbii isaatti hin dhiyaatu haala kanaa keessa jiruun sujuuda keessatti jechuudha. Kanaaf sujuuda keessattis du'aayii heddummeessinee Rabbii keenya kadhachuudha qabna, obboleeyyan kiyya. Kanaaf insha Allahu ta'ala, akkuma jenne, du'aayii tana tan Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام, Ummu Aishaan رضي الله عنها Nabii keenya عليه الصلاة والسلام gaafataniiti, mee halkan Leeylatul Qadri san, halkan darajaa qabu kana keessatti yoo inni qunname maaliin ja'aa jetteen. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تقولين, نيتجين أكم: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Du'aa tana haalaan jechuun barbaachisaadha halkan kurnan kana keessatti jechuudha. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Du'aa tana jechuun, obboleeyyan kiyya, haalaan barbaachisaadha. Du'aa tana heddummeessinee du'aa tana jechuudha qabna, naafisinis jechuudha. Akkasumatti kurnan kana keessatti ammoo du'aa dagachuu hin qabnu, zikrii heddummeessuu dagachuu hin qabnu, Quraanaas dagachuu hin qabnu. Maaliif jennaan, obboleeyyan kiyya, halkan Leeylatul Qadrii keessatti فيها يفرق كل أمر حكيم. Halkan kana keessatti amrii waa hundaa muramti. Wanni amata keenya fuula dura jiraatis, amata keenya fuula duraatiif baay'inni as keessatti nu murama. Kanaaf baay'ata kana murachuudhaaf waan barbaaddu Rabbii keetti himachuudha. Ati halkan saniin wal qunnamtee si du'aayii tana je'e, si du'aayii ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار je'e, si du'aayii gosa adda addaa irraa tan Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام nuuf dhaaman qare, halkan kanaa yoo wal qunnamte, maasha Allah, waa hedduu qunnamte, akkasumatti kheyrii hedduu argatte jechuudha. Akka nama mata 83 fi baatii wahijeeti jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, waniin lubbuu tiyyaa fi teessanifillee dhaamu, du'aa'ii heddummeessuudha qabna akkuma jenne. Akkasumatti halkan kun maleeykonni samitti nafan jechuudha. Jibriil alayhi salaam eega nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam du'aniin booda amatarraa kan gabbuu guyyaa halkan leeylatul qadrii bichaadha. Halkan leeylatul qadrii bichaa Jibriil gabbu'a. Duraan nabii keenyatti alayhi salaatu wassalaam waahii fiduudhaaf gadi bu'an maleekichi guddaan jechuudha. Kanaaf ammoo halkan leeylatul qadrii san maleeykoonni tokko illeen hin rafu, akkuma jiranitti lafa tanarra jiran jechuudha. Kanaaf halkan kana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa hedduu nu murteessa, obboleeyyan kiyya. Kanaa jecha akka du'aayee heddummeessinee mataa keenyaaf, maatii teenyaaf, hawaasa islaamaa hundaa godhuu hin dagatina. Baarakallaahu fiikum. Du'aayin qeebalamuu irraa hawaasa islaamaatiifis godhuudha. Kasbira jiruu fi kasbira hin jirreefis du'aayii godhuun very important. Kanaaf haala qeebaltiira takka jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, warra waan dhageettis hojjetu Rabbiin haa godhu. Akkuma jenne du'aayii tana hin dagatina jechuudha. Allaahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu annii. Du'aayii tana irra deebi'aatii haffazaa kan hin beeynes jechuudha. Egaa obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala risaalaa tana namoota yookaanis du'aayii tana hin beeyne haa baratanii share godhaa fi ammoo kan beeytan, ati ni beeytaa, obboleessi kee kan beeyne jira, obboleettiin tee tan beeyne jira yoo ati beeytes. Kanaafuu nama hin beeyneef insha Allahu ta'ala share godhaa. Walumaa galatu namni yoo irraa barate atis khayri keessi jira, ammallee abbicha barateefis khayri jira jechuudha. Akkuma nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam jaanitti, ballighu anni walaw kaana aaya jedhan, osoo aaya tokkollee taate narraa geessaa jedhan. Wakazaalika nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam namni as jiru kafagootti haa geessu jedhan jechuudha. Kanaaf warra irra dhaamsa kana amma risaalaa tana dhageessan, insha Allahu ta'ala akkanumatti obboleeyyan keessaniin gaasin jenna. Barakallahu fikum. Akkasii warra khayri keessatti waliin jiraate, khayri keessatti walitti deebi'u Rabbi nu haa godhu. Rabbi Ramadaana dabrees Rabbi nu haa qabalu, kan dhufu kanallee ammallee warra turnan afaan kana keessattis khayri heddummeeffatu Rabbiin anaaf isinis Rabbi nu haa godhu. Warra khayri tana irraa hongi osoo hin tahin warra khayri tana irraa milkaa'e Rabbiin anaaf isinis Rabbi nu haa godhu. Khayri keessatti nuuf jiraadhaa. وبالله التوفيق. إن شاء الله تعالى yeroo biraatti walitti deebina. Khayri keessatti nuuf tura. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.